Yoo ati nan kabajne sin kabajuu beeki. Yoo ati nan jaallanne sin jaalladhu beeki. Yoo ati bakka naan qabne bakka siif hin qabu beeki. Waa hunda dura nama kabaji. Yeroo san namni ifiinuu si kabaja. Wanni kabajaa caalu inuma hin jiru. Haga dandeessu namallee jaallachuu baadhu. Kabajaa godhiif. Kabajni siifi malee namaafii miti. Maal janni beektaa biyya teenyatti manguddoon teenya? If kabajii siin jetti malee takkaa na kabaji siin hin jettu. Waa hunda dura namni if kabaje nama kabajuu danda'a. Namni if jaalate nama jaallachuu danda'a. Wanni duraan dursu nama kabaja ifii qabu kabaja namaa qaba. Akkuma namni haadha namaa kabaju, namni haadha ofii kabaju haadha namaa kabaja. Namni abbaa ofii kabaju abbaa namaa kabaja. Namni obboleessa ifii kabaju obboleessa namaa kabaja. Namni obboleettii ifii kabaju obboleettii namaa. Wanni hundi jalqaba nama if beeke, nama waan ifii qaaleessetu waan namaa qaaleessuu danda'a. Yoo wanni kee sharafa hin qabaanne gabbaatee waan namaa akka sharafa hin qabne laaltaa beeki. Ifiif sharafa hin qabne nama sharafa akka namni sharafa hin qabne laaltaa.